qabu, na ummata beekumsa qabu, ummata naamusa qabu. Naamusaan guddanne, dalagnee guddanne. Kanaaf namu bakka jirtanitti nu gaafachuu qabdan. Wanti waggoota 6n kana biyya keenya irratti ta'e maqaa keenyaan raawwatame. Badii, salphinni, laafinni, haqni rabbii jaa warri kaleessaa bari yoo hatan illee gara itti geessan qaban. Namni akkami sabbata haadha isaatirraa hiikee hatee Dubaay ittiin galatan? Kanaaf dubbii bubburuusinee mari'achuu deemnaa jechuudha. Ji'oota 2n 3n afaan kana keessatti bubburuusinee waliin mari'anna. Lakkii, wanni isin jettan kun sirrii miti. Biyya akka gaarii bulchuu jirra. Yoo jedhan gadi haa bayanii isin duratti waliin haasa'uudhaaf ragaadhaaf qophii. Wanni ani isin himu, Oromoo nan beeka bara. I know my people. Isin keessa akkanumatti osoon hammaare akka ajaa'iba biyya bulchitan, osoo akkuma qorsootti osoo isin keessa hammaare nama. Kanaaf qophaa'aa, ammaaf dhimma lallabna. Hubadhaa, waa malee kaaneen dubbannu, qorannet, qu'annet, bilcheessinet, tarsiimoo baafnet, ummata keenya tokkoomsinet jijjiirama barbaachisaa ni finna jechuudha. Kanaaf ummata Jarman, hedduu galatoomaa, hedduu na boonsitanii. Warri alatti seenuu dadhabdanii alatti hattan, hedduu dhiifama isin gaafannaa. Yoo carraan argame meebii gara boodallee isin dubbisuu dandeenya. Galmi kun irra ilaalina, gareen asii kun beekta, garee ajaa'ibaati gareen Jarmani kun. Abdoon sun yoo deemu suutaa, yoo hojjetu garuu saffisaadha. Gareen isaa kun immoo kaasi waraabu kunis, kawallisu kunis, these are gems. Torban tokkoon kan ijoollee kanaaf. Torban tokkotti yeroo ayyaana kana keessatti galma kana fuudhanii akka waan sargii anaaf inni ta'etti, galma sargii akka waan sargii raawwatan. But I'm proud of the team. We have a team. Team akkanaa magaalota 63 keessaa qabna. Dalagatti gad deebine malee addan facaane. Waa'ee tokkummaa Oromoo kan yaaddattaniif. Tokkummaan Oromoo bar, Oromoon bar chirichaaroon hin gurguratu. Oromoon uummata jumlaati. Warri gandaaf gandarree deddeemtu dura jirma jirti. Nuti garuu waan saba keenya boonsa, waan biyya keenyaaf sabaaf sablammoota biyya saniitiif ta'u, tokkummaa Oromoo cimsinee, tokkummaa uummattoota biyya saniitis cimsinee, gara fuulduraatti haga maqaa keenya, haga lakkoofsa keenya, haga gadaa, uummata gadaa, gadaan guddaa, gadaan gabbina. Ummata Oromootirraa waan Oromoorraa eegamu, waan Oromoon, waan sabaaf sablammiin biyya keenyaatti uummanni addunyaa Oromoorraa eegatu qabatamaan agarsiisuudhaaf deenya. Deeggarsa nu gootaniif, waamicha nu isinii goonee dhuftaniif hedduu galatoomaa. Mee yeroo tokko team Jarmanii harka naa fi baay'een isin jaaladha. Gara fuulduraatti jabaannaa, walitti deebinee galma kanarra wayyaa irratti bal'inaan mari'annaa. Nagaan naa bulaa.